Biyya Arabaa jechuun halkanis guyyaas sa'aatii hundumaa hojjechaa yoo oolte dadhabdee yoo jettee dadhabdee beeloftee nama siin jedhu kan hin qabnedha. Biyya ormaatitti kan siina'u kan sii yaadu hin jiru. Dudda kee fooxaa jabaadhaan hidhattee ofitti amantee yoo hojjetteen alatti tasallee biyya Arabaatti hojjettee milkaa'uu hin dandeessu. Inni isin argitan kun isin hurrii se'uu dandeechu. Hurrii isinitti fakkaachuu danda'a. Torbee kana iddoon ani jiru naannoon ani jiru Saudi Arabiyaa keessatti awaarri haala kanaan ka'ee jira. Awaara kana galgalaa ganama dhiiga koo na dhaabee jira. Egaa nagaalleen daganne ashamaa harka funee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuun gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha. Egaa obboloota koo ijoollee baay'een mana kanatti hojiin natti baay'ate. Hojiin humna kootii ol ta'ee jira. Waggaa 2 yoo fixadhe mana nan jijjiirradha. Akkaman godhaa asiin biyya biraa nan jijjiirradha obboloota jedhaniif deebii ta'a jedhee qabadhee kan dhufe yoo ta'u, anis immoo har'a jireenya kana keessa waan jiruuf jireenya kiyyaan sinitti himachuufan dhufe jechuudha. Jireenya ni keessa jiru dhugaan sinitti hima yoon viidiyoo garaagaraa siniif hojjedhu gara keessa fuuldura dhufe yeroon dubbadhu walee waanumatti tolee waan ishee adallee sinitti fakkaachuu danda'a. Dhugaa rabbiis sinin jedha. Akka rabbiititti malee akka namaa odoo ta'ee qaata lubbuun keenya darba biyya Arabaa kanatti. Inni amma argaa jirtan kun awaaradha. Hurrii biyya keenya, hurrii biyya Itoophiyaa san sinitti fakkaachuu danda'a. Garuu hurrii miti. Awaarri haala kanaan ka'a. Waan sin garramu mee obbolootuma kiyyattan agarsiisa jedheetuman viidiyoo kana qarrase. Kuni kan ta'e guyyaa kaleessa torbee kana guutuu haala kanaani jechuudha. Hurriin waaqumarraa gadi rooba akka roobaatitti. Saniin boodatti mana gibbii hunduma isaatu nama biyyee urfaa haree itti naqe yookaan immoo nama waa dhaabuuf kotokkotee iddoo san tolche fakkaata jechuudha. Biyyeen manatti nam'ee awaarri manatti nam'ee jechuudha. Galgala ganamatti amma ganama tolchee bareechee yoon jedhe galgala inni akkasuma. Ganama tolchee yoon jedhe galgala inni asuma. Dhugaan sinitti hima jechuudha obboloota kooyi. Nyaadhee garaadhaan qabu, dhugee garaadhaan qabu, hagabuu koo qooqa koon kana hojjedha jechuudha. Biyya Arabaa jechuun hojjechaa ooltu, xaaraa ooltu, bakka namni si yaadu, namni si na'u hin jiru. Yoo beeloftee ofii keetii kushiinaa seentee suqattee yoo nyaatte malee hojjechaa ooltee hojjechaa odoo bultee beeloftee nyaadhu dheebottee dhugi nama siin jedhu kan hin qabne biyya alagaa keessatti kan jiraachaa jirru jechuudha. Inna akkasiinuu hojjennu hoo ani gizee tokko immoo waaqnillee waan isaan jaalatan waan isaan barbaadan hin beekanatti fakkaata dhugaa. Gizee akkanatti awaaraan dhufu suuraa viidiyoo waraabuuf jechuudha kan fiigan. Akkana ta'e jedhanii irratti haasa'uuf malee hin qulqulleechina hin tsaddaana hin jedhan nu itti yaamu anumatti yaamu yaani sarraatinyumatu itti yaamama jechuudha gaafa inni xumurate. Inna obboloota koo jechuudha har'i boru ta'uu hin danda'u, boru har'a ta'uu hin danda'u, dukkanni har'aa boru ifa ta'uu danda'a. Har'a xaarree, har'a gubannee, har'a dafqinee boru garuu dafqa keenya sanitti fayyadamuu dandeenya laata kan jennudha jechuudha. Immoo wanni na gaddisiisu shamarran biyya Arabaa baay'een keenya ni hojjenna baatiidhaan ni arganna maallaqallee dhugaan sinin jedha. Garuu maallaqni sun eecha akka jiru maalirra akka jiru kan hin beeknedha jechuudha. Biyya keessatti shamarri mana yoo ijaarte manni shamarran biyya Arabaa hin dhumatu. Jireenyi yoo qaala'e meeshaa shimbirrii meeshaa mana ijaarsa manaatiif isaa ta'u wantoota tokko isaa ta'u kan shamarran biyya Arabaa hin waddada jechuudha. Kan biyya olitti ta'a yeroo hundumaa. Kun immoo miidhama guddaa nutti fidee jira jechuudha. Asitti mindaan keenya gaafa jiini ga'e madaamun haala kanaan dafqinee gubanneetu kan waa'ee mindaa irratti immoo nu karakkaranii mindaa keenya yeroodhaan kan nu kennuu didanis hedduutu jira. Akkanatti gubanne jechuudha. Na obboloota koo biyya Arabaa jechuun hojiin mana kamiittuu mana madaamii kamiittuu akka ibiddaatitti dhiiga kee tuftee kawwa hojjetteen alatti manni kun hojiin hin jiru jettee kan yaaddu hin jiru jechuudha.
Ani manoota hedduu hojjedheera biiroodhaan. Mana xiqqoo hojiin qalal jedhu nyaanni hin jiru. Dhugaa nyaanni hin argamu. Nyaata manatti hin fidanii. Saniin booda hojiin hojjettu taa'aa ooltas hin jedhu. Manni kun xiqqishuudha hojiin keessa hin jiruus hin jedhu gaafatti galtu. Shiggaa xiqqishuudhas hin jedhu. Shiggaa san keessaa hojiin gadi baatu guyyaa guutuu osoo gizee takka gadi hin taa'in hojjettee misgaana hin argitu. Guddaadha jettee sinnaan xiqqaadha jedhanii maqaa si balleessu jechuudha. Haala saniini. Manni isaanii amma qulqulleessitee faagootee hixaana aarsitee bareechitee urgaan isaas itti tolee dassi jedhee sa'aatii 2 keessatti ani beekaaf itti jissu ta'ee osoo hin beekin ta'ee hin beeku. Kun peepsii asitti jissee kun achitti jissee kun caammaa mana keessa firfirsee ati kan faagootee itti dadhabdee sa'aatii 5 olirra turte isaan sekendii 30 keessatti jim godhanii balleessu jechuudha. Misgaanaa tokkollee hin qabnu jechuudha. Kanaafuu hoo obboloota koo manni hundumtuu manni arabaa biyyi kamiyyuu taanan tokkodha jechuudha. Amalli isaanii tokko, haalli isaanii tokko, manni balleechuudhaan illee tokko garaagarummaa tokko hin argine yani gizeen biiroodhaan jedhu gizeen mana garaagaraa jijjiiree ilaalu dhugaan siniin jedha siriidha kan abaasutti nama ga'a malee mana tashaashaaletti yookaan immoo kanarra fooyya'aa ta'e tashaashaalechuuf fooyya'aadha. Mana kanarra fooyya'aa ta'e tangala jettee yoo yaadde kan caalutti jechuudha. Kan caalu kan sa'aatii sitti herreegu kan sa'aatii ribaa sitti herreegu daqiiqa takka yoo dabarsite sa'aatii 7tti ka'ee yoo sin jedhani sa'aatii 7 fi daqiiqa 10tti yoo kaate daqiiqa 10 san sitti wacu jechuudha. Akkana biyya arabaa. Sanirraan immoo guyyaa guutuu hojjechaa oolte misgaanaa kan hin qabne obboloota koo dhugaa idimee keenya malee dabbasaa keessatti harriin ol nu yaate jechuudha. Umurii keenya ni miti yoo laallu garuu rifeensi keenya harrii adiidha. Garuu umuriin keenya fi rifeensa keenya yoo laalle tokkoo miti. Umurii keenya malee fuulli keenya nu qoconcooree jira. Umurii keenya fi bifa keenya yoo laalle tokkoo miti. Nama biraa taane lafeen morma keessaa ol nu yaa'ee. Namummaa keessaa baane kan furdatanillee nyaatanii furdatan sinitti fakkaatina. Qilleensi biyya kanaa kan qaamni nama tokko kan ho'a jaalatu jira. Ho'isu yooti tole kan furdatu jira osoo nyaatiin garaa duwwaatti jechuudha. Kan lafeen keessaa yaa'illee aga nyaattu saniyyuu itti hin bu'u gara keessa dhaquun argan. Inna haala kanaan jiruun biyya ormaa jechuudha. Kanaafuu mana kanatti hojiin natti baay'ate mana biraa galee kan jedhamus oma furmaan hin jiru. Mana gaariidha kan jedhamu ammani mana kana gaariidha jedheen fudhadhe. Gaarummaa isaa garamiin sinitti fakkaate ciqiccikii hin qabu xiqqooshi iddoo irribaa kutaa irribaa kiyya dhuunfatti hin qabaa. Yaani galgala sa'aatii irriba kiyyaa kutaa kiyya galee karra qoqqollofadhe taanaan kan na rabbashu hin qabu. Tsalootii googuradhee nan rafaa. Akkasumas immoo bishaan koo nan dhugaa hojii koo nan hojjedha. Hojii koo humna kiyyaa olan hojjedha. Bakki manni kun gaariidha jennee kan fudhannu maalidha? Bakkuma kutaa irribaa qabaanne saniif jechuudha. Bakkuma immoo yoo beelofne waan nyaannu san yoo arganne afaan keessa godhanneef jechuudha. Yoo bishaan dhuganne bishaan san dhuguu dandeenya manni kun gaariidha jenna malee manni sun gaarii ta'ee nu adalla'ee algaa ta'ee akka barbaannetti jiraannetii miti jechuudha. Inni galee bilbiluma nu eeyyaman tanaa fi intarneetuma nu banan tanumaan ol qabsiifne manni kun gaariidha jennee kan fudhannudha malee algaa ta'ee isinitti fakkaatina obboloota kooyi. Namni kamiyyuu taanani gubaa ibiddaa keessa jira. Biyya arabaa jechuun gubaa ibidda ramaxa laboobaa ibidda tokko beetanii gizee sirriitti bobeechanii dur warri keenya ganna gajjaa fuudhaniiti gajjaanii in dhufa gindii gajjaa jedhu ganna gizee boqqolloon gajjaa sun boba'a. Ramadni isaa akka maleedha jechuudha. Biyya arabaa jechuun nama ramaxa gajjaa san keessa gadi seenee keessa dhaabbatee gubachaa jirudha jechuudha. Akka muka gajjaa sanitti nama ibidditti boba'ee gubachaa jirudha jechuudha. Waaqayyoo bicha nu haa dandeechisu. As keessa gaafa baanee arraba dheerannee waa'ee biyya arabaa dubbanna malee obboloota koo hojiin biyya arabaa dhiiga si dhaabaa. Uffata tokkotu jennaan, miiccuu jennaan, mana isaanii qulqulleessuu jennaan, nyaata isaanii hojjechuu jennaan wanti sii tolu tokkollee hin jiru. Nuti waaqa bichaa qabna. Kan nu dubbatus, kan nu lolus, kan nu dhaabbatus waaqayyo tokkicha qofa qabna jechuudha. Kannes yoo beelofnes yoo maatii keenya yaadnes jilbiifannee kan itti himan. Yoo itti himanne oo jedhee kan nu owwaatu. Rakkoo keenya kan furmaata nu barbaadu
waaqayyoon tokkicha malee warra biyyaatti illee gaafa dawwallee taasofnu somnee madaa keenya dhuffannee too naguma jirra hojiin gaariidha jennee yoo itti dubbannu waan nu adalla'ee nutti tolee akkasitti jiraan nutti fakkaata jechuudha. Suuraa keenya fiiltarii keessa seennee kaanee yoo irratti erginu jiruun keenya guutuun akkasitti waan guutamee algaa algaa ta'e jiraan nutti fakkaata jechuudha warra biyyaatitti. Garuu nuti dudda keenya duuba gubaa meeqatu jira? Ijoollee meeqatu dhukkuba kaleetiin qabamee yeroo ammaa kana imimmaanii miti dhiiga boo'aa jira. Umurii malee dhukkuba kalee dhukkubsachuu, dhukkuba garagaraa dhukkubsachuu, luka faana jala dhukkubsachuu, dhaabbachuu dadhabuu, hanqina dhiigaa godhachuu, lafti maruunii. Kuni maalidha? Hojii biyya ormaati. Hojii biyya arabaati. Kanaaf ijoollee baay'een miidhamaa jiru. Fayyaa guutuu gaafa biyyaa baan marammaramne meedikaala marammaramne dhukkuba 18 hin beektu sin hundu dhukkuba 18 ol meedikaala gallee qaama keenya keessa bilisa ta'ee nutsuu qulqulluu fayyaadha jedhamnee erga kaaneen boodadha kan biyya ormaatitti ergamuu dandeenyu. Erga as geenye immoo dhukkubni kun eechaa barbaadee nutti dhufe gaafa jenne dalagaa mana arabaatirraa kan ka'e. Kanaaf obboloota koo waaqaa gaditti garuu qaama keechaan fayyaa keechaan eeggadhaa isiniin jedha. Egaa hojiin immoo mana kamiittiyuu wal fakkaatadha. Mana biraa yoon galee dalagaan naa salphataa laata yoo jettani dalagaan biyya arabaa hin salphatu. Akkuma isinii kaasuu yaale manni kun mana gaariidha jennee kan fudhannu iddoo irribaa gaafa qabnudha. Nama mana kanatti manni kun gaariidha jedhee kan fudhadhu iddoo irribaa sababiin qabuuf malee hojiin dhiiga na tufsiisee gaafan fuula kiyya dhiqachuu dadhabu harka kiyyaan jira jechuudha. Dhugaa harki na dhukkubuu keessa darbee bakka humna kiyyaa ol ta'e harka kiyyaan fuula koo agan dhiqachuu dadhabuu gaafan ga'utu jira. Akkana jechuudha hojiin biyya ormaa kan hojjechaa jirru. Sinin jedha waa'ee hojii biyya arabaa viidiyoo biraatiinis walitti deebina. Egaa amma viidiyoo kana asumarraa nan goolaba. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Awaara kanallee rabbiin nurraa kutuu waaqa keenyatti tsalootii nu godhaa dhugaa. Na gubee dhugaa rabbi sinin jedha. Amma gubata naasaa jira. Inna hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii siniif haa ta'u. Baay'ee.